Haaromsaan galaanadhaan atumtii rakkina shamarranii qabdamoo maayinni shamarran hundumtuu akka malee kasi jaalatan jedhee gaafate. Galaananis anaa maalla fayyadanii shamarran oona duukaa deemanii anaaf faayidaa maal qabaa jechuudhaan itti dubbate. Innis tizitaa feeneet isa waliin dabarsitee gaafatee ture. Yaa ta'u malee innis feeneetis kanan barbaade haaromsaa harookin mana barnootaa keessatti hojii manaa nuuf kennamu akkanaaf hojjettu jechuudhaan itti dubbata. Haaromsanis ati dhugumaa feeneet jaalatteeti moo akka shamarran kamiyyuu jaalattee geggeessuudhaaf jedhee gaafata. Galaananis shamarran kamiyyuu ani amansiisuu nan danda'a garuuyyuu feeneet amansiisuu hin danda'u jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti haaromsaan tole ammaa waan gaarii dubbattee kottu barsiisaan osoo gara daree hin deemin gara daree yaa deemnu jedhee gaafate. Yeroo sanitti galaananis ani gara manaa gara garee deemuu hin danda'u feeneetiyyaa osoo hin argin ani mana mooraa mana barnoota keessa ta'uu taa'ee danda'ee dhaggeeffachuu hin danda'u. Kanaafuu asuma taa'een heerooma eeggadhe jedhee ture. Ishii siifaa ta'u jechuudhaan haaromsaan gara daree deeme. Obsee fi hawwiin taa'anii osoo jiranii mana barnootaa mooraa mana barnootaa keessa taa'anii firoomsaan argee akka firoom hireen ishii jira gara daree dabarsitee dhiyeette. Innis akkana jettee akkas jedhee dubbatti. Caaltuunis Firaa'ol inuma duutee shamarran hundumaa mooraa mana barnootaa kana keessa jiru maqaa isaanii hundayyuu balleessite akkamitti firoomsaa ofii isheetiin dhungattee jechuudha itti dubbate. Yeroo sanitti hawweenis akkasii miti berii haaromsatu jaalala xaalayaa jaalala akka ishee jaalatu isheedha barreessee kennee isheenis xaalayaa san barreessitee yeroo raawwattutti kanaafiyyuu isa dubbistee deemtee dhungattee jechuudhaan itti dubbate. Hawweenis yaa ta'u malee akkasii miti jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti gamee yeroo garasii as deemaa jiru inoo gara diinkeessii dhufee jechuudhaan itti dubbate. Innis bareeddu koo asnaa jirtaa'ii baay'ee si barbaade abee jechuudhaan itti dubbate. Isheenis amma bareedni keessatti hafuuti kanas sii kennee hundumayyuu hojjettee naaf fiddee daftara kiyyaas kennimee jettee daftara isheerraa fudhatte. Innis tolee bareeddu koo si hojjedhee si fixee jira jechuudha. Kinoo isa kanallee hojjedhuutii fixii kootu jechuudhaan itti dubbatte. Innis tole bareeddu koo jechuudhaan itti dubbate. Daftaricha fudhatee gara garee deeme. Hawweenis atumti maalumaa fi mucaa kanaan akkasitti taphachaa ni jirtaa jechuudhaan itti dubbate. Isi ana irri baay'ee xabeertuu natti hin tolu kanaafiyyuu isi jechuudhaan itti dubbate. Mee isi ati mee odoo na bira jirtu si nagaa si gaafatee jira inni maaliif xibaaraa maaltu narratti isa hafe kanaafiyyuu mee ka'ii gara garee yaa deemnu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti hawwiinis ati akkamitti miirri isaa si galuu dida baay'ee si jaalataa waan si jaalatuuf akkasii malee akkamitti akkana taa'ee ija isaa ilaaltee jaalala inni si qabu akkamitti si ta'uu danda'a jechuudhaan itti dubbata. Galaananis yaa ta'u malee gocha hawwiin irratti raawwattee fi faayidaa mana barnoota irraa waan argattuu fi hojii garee hundumaa waan isa hojjisiisuu barbaaddeef akka itti barbaadduu fi malee jaalala isheef wanna hin qabne itti kottumee yaa burtukaanatoo jaalala rabbiif si dhuumee lafa kanaa sumarraa. Muuda tokko sirra abee bareeda kee raajaa riiba dhabee jira kan jedhu sirba akkasii isheedhaaf dhaggeeffachaa kophaasaa taa'ee maaloo ananatti cillamee jira jaalala isheedhaaf qabu eenyu keessa kophaase isheef ergaa jechuudhaan keessa isaa guggubachaa ture. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanal siifan jaalladha argamtaan nagaan kiristoosiin yaa baay'atu jecha harrakaa akkuma argaa jirtan dirmamuu jaalalaa sinii qabanne
Eeboo jaalalaa isinii qabannee dhufnee jirra. Dirmammoo jaalalas akka simbiraan ga'u hin beeytanii afaan kiyya moo hojii kiyya hin irraanfatu. Yaa ta'u malee guyyaan har'aa immoo hanan qabadhee isinii dhufe eeboo jaalalaa wallaalummaa jaalala ija namaa ilaalee garamiin akka itti beekuu hin dandeenye kan agarsiisudha viidiyoon kiyya. Hanga viidiyoo kana hoo egaa ilaaltan waan baay'ee irraa hubattan jedheen abdii qaba. Gara viidiyoo kootii hinan deebi'a jechuudha. Yaa ta'u malee haaromsaa fi firaa olii akka wal dhungatan dhageessee jirta jettee gaafatte. Yaa ta'u malee isheenis jaalallee firaa olii garmalee waan rifattee fi kanammoo maaltuyyuu qananii aannan aasuudhaaf akkasuma softe booddee akka wal hin dhabne jechuudhaan itti dubbatte. Qananiinis ani dhugaa isin jedhaa wanna sobaa tokko tokko hin jiru hona amanuu baattee obsee gaafachuu dandeessaa jechuudhaan itti dubbatte. Hawwiinis garmalee ka'uu jettee waan rifattee fi amma obseen gara mana barnootaa barsiisaa maqaa waamuu waan dhufeef gara daree deebitee jirti jechuudhaan itti dubbatte. Wabiinis bilbilee fi firaa olii akka jala dhungatamte itti himuu jechuudhaan itti dubbate. Hawwiinis isii wabii waan tokko naa godhee tokko hin beeku inni afaanumaan haasofte. Anas maafufuu isheerra isheedhaaf bareeda ta'een qopheessee jira anumaaf isii jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee isheenii kana dhaggaa gootee jira. Mana barnootaa kana keessa akka ari'amtu isheen mana barumsa kana keessa hoshii hin ari'amne ani irriiba hin qabu jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti akkamitti qananiinis akkamitti mana barnootaa kana keessa ari'amuu dandeessee jechuudha. Hawwiinis qananii ati nan beektu jechuudha. Ani kanaafiyyuu akkamitti mana barnootaa kana keessa ishee ariisisuu anu nan beeka. Kanaafiyyuu amma ka'eetoo obseen boota isheen jirtu barbaannee obseerraa formeeshinii kana hunda isaa dhaggeeffachuu qabna jechuudhaan itti deemte. Yaa ta'u malee yeroo sanittis dubbidaa guddaa irratti gadi bu'e. Isheenis jechi isaaniitii fi karoora isaanii tokkichuma ta'ee hundumtuu qananii hanga dhungatee kan itti himanidha. Isheenis firoomsaa waan baay'ee jaalattuu fi firoomsaa ana malee homtuu dhunganne jechuudhaan abdii turte. Yaa ta'u malee obsee argatanii ayxee hawwiinis obsee kanan jedhu maa inni ugumaa giiftinii haaromsaa dhungattee jechuudhaan itti dubbate. Obseenis ati maal taatee reefirriiba keessaa baannantee ati mana barnootaan kun koo hundumtuyyuu waa'ee isaanii malee hin haasofnu jechuudhaan itti dubbate. Hawwiinis dhugumaa atis dhageessee jettee yeroo gaafattu anillee nan dhaga'e malee ija kootiin hin argine kanaafiyyuu hin aarinii dhiisii jechuudhaan itti dubbate. Obseenis ani maa akka namatti miniisu anaaf ishii ijuma keenya walitti nu haa fidu jechuudha. Obseenis kanaafiyyuu akkamitti akkana jetta anaafi mana barnootaa mooraa isaanii keessatti akkamitti dhungatte reebiradii duubatti dhungatte barattoonni hundumtuu isaan odoo ilaalanuu dhungatte jechuudhaan itti dubbate. Ati maa amma dhiisikaa hin baasnafi jechuudhaan itti dubbate. Hawwiinis gara malee waan aarteef birumaa kutte. Yaa ta'u malee jaalalli isaanii gidduu jaalala dhokataa ture. Firoomsaanis haaromsaa jechuu duubee deemte. Isheenis maaliif na barbaaddee jedhee ofirra garagaree ilaale. Haaromsaan dhiifama haaromsaa jechuun hiriyoota koo biratti na waamii waan naan jedheefas si waamee jechuudha. Haaromsaaniif maaliif sin jedhee jechuudha. Oo dhugumaa kan na jaalattu ta'ee hiriyoota koo biratti na yaaminaan jedhee jettee itti himatte. Haaromsaanis tolee ani maal si gargaaru ree jedhee yeroo gaafatutti isheenis aqitii daftara kanaa hundumaa si hojjettee hojii manaa jedhiti itti naa kenni jechuudhaan itti dubbate. Haaromsaanis ishee ani homayyuu siifan barreessiifan ajajama garuu yaa ta'u malee ati hojii manaa kee maaliif ati hojjettaa fi gara kootiin rakkina hin qabu kanaafiyyuu dhiisii jedhee itti deeme. Isheenis Faroomsaanis kana jedhee bira deemu giiftiinis haaromsaa gaafii tokko si gaafadha. Kanaafiyyuu akkas jedhee itti naa himi. Hojii manaa kanaan biraallee hoo jiraate naaf ergisiifan hojjedha jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee haaromsaan gochaaf ishee yeroo ishiin gootu kun isaaf gaafii ture. Gammeenis haaromsaadhaan kaleessaa hireessi gaggabsite siiniin jenneere osoo si bira jiraadde ani dhugaa rabbii garmalee akka sitti koflaa jechuudhaan itti dubbate.
Yeroo kanatti firoomsaanis firaa ol kana ageenyaan baay'ee ishii dabbara garuu akkana biratti ishee akkana biratti haasofte kana nama biratti garuu akka hin haasofne jechuudhaan itti dubbate. Gammachuunis ani oduun dhagee malee hin agarree garuu moyyuu suma biratti haasa'ee nama biraa birattis hin haasofne jechuudhaan itti dubbate. Ishii eenyutu sitti mee jedhee haaromsaan gisee gaafatu innis ana fireefaatu obseefaatu haasa'a garee keessattan ankee jedhee itti dubbate. Haaromsaanis ani immoo garuma gareettan ishee adeema akkamitti icciitii kana baaste jechuudhaan gara garee deeme. Yaa ta'uu malee mee akka maal ta'uu waliin kan ilaallu ta'a. Jaalala keessatti mudannoo garaagaraatii fi jaalala dhokataa of keessaa qaba. Yeroo kanatti haaromsaan baay'ee gadi gadditee mataa ishee gadi qabattee teessee jirti. Isheenis maal taatee akkasitti ofitti teessee hawwii jechuudhaan itti dubbate. Hawwiinis ani yeroon daree keessa taa'u isuma bichaa yaamachaa ati immoo miira jaalalaa hin beektu jechuudhaan obseetti dubbatte. Obseenis beekus hin danda'u kanaafus si obsuu hin dandeessu. Ani akkati barattuu cimtuu danda'e barumsa keetti xiyyeeffannoo xiyyeeffattuu taate bakka guddaa akka geessu itti himte. Yeroo sanitti ani isheen obseenis ani kitaaba banadhu michuu kan koo bichaan ija koo keessa na dhufa tolee akka maangodhaa jechuudhaan itti dubbate. Obseenis ati qo'i tolee akka maatiin kan keessatti gaddu qaba. Mucayyoon isaanii baay'ee jaalatanii fi abdii irraa qabanii barnoota ishii gad aanaa gadi fiddeetoo jaalalaan akka qabamte yoo beekan ammam akkasitti muufatan hin beekta jechuudhaan itti beekte. Maatiin keetillee wantoota garaagaraa keessa darbanii ati waan si dabarsiisan hin beekta. Jaalalaan boci'amtee barnoota keetirraa akka haftuu hin qabdu jechuudhaan itti dubbate. Hawwiinis yeroo sanitti dhuguma jettee maatiin kan koo natti maafachuu hin qabani. Kanaafiyyuu maatii sammuu koo keessaa baasee sammuu kan koo amansiisee ofitti deebi'uun qabaa jechuudhaan itti dubbate. Seenanis obseenis eeyyanii sirrii jettee ofitti amaniitu. Maali ati immoo har'a nagaa natti naan hin jettu jechuudhaan haaromsaan gaafate. Obseenis eeyyanii hin barreessu ammaan jaammaare kanaafiyyuu hojii manaa kan kee of danda'eetii hojjetadhu jechuudhaan deebistee fi haaromsa sanatti gamme ati kuftee miila kootii irratti kufuu baattee ani du'eetaan badee ani gammee miti jechuudhaan biraa deeme. Isheenis homayyuu hin fiddu kanaafiyyuu ani barnoota kan koo ofitti barachuun barbaada jechuudha. Hawwii bira deemee hiriyaan tantee akkamitti cuuftee kanaafiyyuu eenyuun maal taatee fi isheenii daftara siin barreessu nan jechuudhaan diddee jechuudhaan itti dubbate. Isheenis siin barreessu jechuun mirga qabdii jedhee dubbate. Innis ati ana eenyu akkan ta'e nan beektu kanaafiyyuu itti mimoo jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti ishee hawwiinis ani maaltu na galchee yeroo ishee siin barreessitu siin jettu san maaf itti hin himne jechuudhaan itti deebisee biraa deemte. Eeyyanikaa umrii viidiyoo keenyaa isa kanaa kutaan itti aanu kamii